Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama akkam jirtu daawwattoonni channel YouTube Hussein Official. Bilbila keessan irra namni lakkoofsa isaa naqee fageenya taa'ee haala kamiin akka sagalee keessan dhaggeeffachuu danda'u. Akkasuma namni biroo fageenya taa'ee lakkoofsa isaa bilbila keessan keessa galchee sagalee keessan dhaggeeffata raatee viidiyoodhaanis audiyoodhaanis namni fageenya taa'ee bilbila keessan keessa lakkoofsa isaa naqee isin dhaggeeffachuu danda'a jechuudha. Kanaafuu attaqalaa bilbila keessanii xalafuu danda'a namni bakka jiru taa'ee yookaan bakka barbaade taa'ee jechuudha. Har'a keessan agarsiisu namni kun isin hordofaa jiraate eessarratti akka argachuu dandeessan. Bilbila keessan irraa jechuudha. Osoo app Ibrahim barbaadin bilbila keessan keessa namni fageenya taa'ee lakkoofsa yoo dhiqata bilbila keessan keessa naqee akkasuma bilbila isinitti kennee osoo isin hin beekin sagalee keessan waan isin nama barreessan waan isin namatti dubbattan kulli namni isin bilbilu kulli namni isin dawwalu nama yeroo dawwaltan kulli isin dhaggeeffachuu danda'a jechuudha gabaabumatti. Kana bakka kamitti naqee dhaggeeffachuu danda'a isa jedhu video guutuu kana keessatti isin agarsiisaa jechuudha. Video kana keessatti haala kamiin akka arguu dandeessanu ofirraa immoo nama sana akka inni isin dhaggeeffanne balleessuu dandeessanu isin barsiisaa jechuudha video kana keessatti. Kana isin agarsiisaa namoonni akkasuma channel kootiif haarawaa taatan channel YouTube kootii hin beekne YouTube channel keessan appii gubbaara seenuun Hussein Official jettanii barreeffattu. Channeliin kun namoonni hin beekne yoo jiraattan jechuudha. Hussein Official kana irra tuquudhaan subscribe ka jettu kaa tuquu hin dagatinaa. Subscribe kana yeroo tuqxanii si kana mallattoo xiyyaa kanatti bantu all ka jettu gubbaa kaa'uu hin dagatinaa. Maaliif viidiyoolee an post godhe akka nama hundarra isin bira ga'uuf all ka jettu gubbaa kaa'uu. Dabalataaniif viidiyoolee barnoota wal qabatan viidiyoolee waa'ee bilbila barnoota bilbila keessanii wal qabate hedduu channel koo jala post godhen jira. Dabalataan ajjira galuudhaan irraa barachuu dandeessu. Kabiraan mallee gubbaadhaa playlist irra seenuudhaan barnoota TikTok, barnoota imo, barnoota Gmail, barnoota Facebook, setting bilbilaa wal qabatee hojii online wal qabatee playlist yaan tokkoon tokko isaatiin groupiidhaan kaayetan jira. Galgala irraa baradhaa isin jecha akkasuma viidiyoo ka yoo dhaggeeffatan like tuquun sakandii takka sirriitti fudhatu akkasuma ana immoo hamilee guddaa waan naa kennuuf like tuquudhaan eegalaa isin jedha yeroo viidiyoo dhaggeeffattanu. Kanagaa adda baafattanii baruudhaaf eessarra seentu bilbila keessa irraa bakka point jedhamu bakka ittiin bilbilatan kaara seentu jechuudha. Achirra eega seentanii point jechuun bakka ittiin dawwalatan kana jechuudha. Asirra namoonni guyyaatti osoo hin seeniin oolan jechuudha bakka dawwalaa kana. Asirra eega seentanii tuqaa sadii gubbaa tuquudhaan gara fuula duraa deemtu. Tuqaa sadii eega tuqxanii setting bakka jenni seentu. Setting eega seentanii ol xaa'uudhaan asirratti eega loxooftanii asirratti supplement service bakkeedho kana yeroo takkanii tuqxa jechuudha. Achirra eega tuqxanii gara fuula duraa isin fidaas keessa isin galchaa jechuudha. Haala kanaan fidaas keessa isin galchaa jechuudha. Irraa gadee kana wantoota hedduu jira. Sim kaardiin tokko as hangaasii sim kaardii tokko sim kaardii lammaffaa qaba keessaa qabatta kana agar isinii baha. Sim kaardii tokkoffaa kana isin agarsiisa jechuudha. Wala call me forwarding bakkeedho kana irra gad tuqxu yeroo takka call me forwarding allahu ka jettanii seentu gara keessaa kan jallaa kana allahu tuquudhaan gara keessaa seentu. Video asirratti gaa voice call me fi video call me. Video call me video isin dhaggeeffachaa jiraachuu isaa akkasuma voice call me sagaleedhaan isaa walaala gad tuqxu voice call bakka jedhu sagalee dhaan namni isin dhaggeeffachaa jiraachuu lakkoofsi namaa eessarra gala isa jedhu adda baasee isin himaa jechuudha. Namni haala kanaan yeroo keessan settingilee afurtu isinii bahaa jechuudha. Irraan gadee kana lakkoofsi bakkuma takka yoo jiraate awwala settingilee kana hiikaa isaa isiniif himu jechuudha. Fakkeenyaaf always forwarding yoo irra gad tuqee lakkoofsa bilbilaa na gaafata jechuudha. Lakkoofsa 09 jedhee yookaan immoo duwwaa 9 jettee naquun danda'a yookaan immoo mallattoo profaayilii tuquun ka seefii godhame keessaa fudhee asirra kaa'uu danda'a jechuudha. Asirra lakkoofsa isaa fidee naqadamni. Osoo isin beekin bilbila keessa sirraa fuudhee lakkoofsi isaa fidee yoo sirra naqee isin hin beektan garuu inni sagalee isin waraabuu danda'a. Always forwarding jechuun attaqalaatti namoota isin bilbilu jechuudha yookaan nama bilbiltanuu wal qabatee akkasuma nama isin bilbilu hunda argachuu danda'a jechuudha. Always hunduma nama isin bilbilu lakkoofsa isaa yoo dhiqata asirra galchee jechuudha. Inni awwalaa kun lakkoofsa asirra galchee jiraate lakkoofsi ni mul'ata. Attaqalaatti nama sana bira dhaqachuu isin biratti inni bu'a nama sana bira dhiiraa namni isin bilbilu isin dhaggeeffachuu danda'a. Inni lammaffaa settingiin forwarding when the buy yeroo isin busy taatanii bilbila kan keessan online irra yookaan immoo network hin qabne irratti bilbilli kan keessan network hin qabne irratti lakkoofsa isaa yoo fidee asirra galchee namni isin bilbilu nama sana biratti bu'aa jechuudha. Nama lakkoofsa isaa fidee asirra sanatti bu'aa jechuudha. Kana jechuun asirra tuquudhaan lakkoofsa galchuu danda'a namni biroo. Lakkoofsa fidee keessa naqeetuma baay'inni sagalee keessan hunda dhaggeeffachuu danda'a waan isin namaan dubbattan. Settingi inni sadaffaan forwarding when the answer bakkeedhu kun yeroo isin bira hin jirre fakkeenyaaf namni isin dawwalee bilbila kaasuu dhabdanii yookaan waamee dhadhaburatti isin irra kutee nama sana bira dhaqaa jechuudha. Kun gabaabumatti asirra yoo lakkoofsa naqee ba'e namni biroo jechuudha. Gabaabumatti lakkoofsa yoo fidee naqee ba'e asirra naqee jiraate nama sana bira dhaqaa jechuudha. Yeroo isin jalaa kaasuu dandeenyetti nama isin dawwalu abbaa fedhe tokko isin dawwalu nama isaa bira dhaqaa namni sun dhaggeeffachuu danda'a jechuudha. Settingiin arfaffaan inni macarashaa kun forwarding when the archive jechuun asirra gad tuquudhaan namni takka lakkoofsa isaa asirra naqee jiru inni fakkeenyaaf
Xaqalaatti archi bilachuu wantoota kanaa olii wal qabatee xaqalaa uummattuu nama sinii bilbilee akkasumas sinii mokkoree dhabee bilbila keessan argachuu dhabee fi nama sinii dawwalee fi nama akkasumas isinitti dubbattan hunda lakkoofsa yoo keessa galchee isin hordofuu danda'a isin baruu danda'a kabraa lookeeshinii illee bakka isin jirtan hunda baruu danda'a jechuudha namni lakkoofsa asirra naqee inni bil jedhee yoo bahee jechuudha namni biraa. Asirra lakkoofsa galchee jiraate namni isin dawwaluu fi akkasumas namni isin bilbiltanuuf illee namni sun arguu danda'a jechuudha bakka isin jirtan kulli arguu danda'a akkasumas konnekshinii isin fayyadamtan hunda baruu danda'a jechuudha lakkoofsa isaa yoo asirra galchee bahe. Kanaafuu namni biraa fakkeenyaaf lakkoofsa keessa naqee bahee haa jennu isin ofirraa balleessuu barbaaddanoo maal gootu lakkoofsa asirraa jiru kan ofirraa balleessuu barbaaddan asirratti gabaabumatti isin agarsiisa viidiyoo maal gootu fakkeenyaaf as jiraatus irraa haquu yoo barbaaddan irra gaxuudhaan lakkoofsa kana mallattoo kanaan ni haqxu jechuudha. Egaa irra gaxuudhaan egaa haqxanii kaatanii dispilay bakkeetti ni tuqxu jechuudha. Yeroo takkaaf ni bada garuu yeroo takka lakkoofsi hin badu maaliif asumarraa badaa garuu ammallee isin hordofuu yookaan namni sun sagalee keessan dhagahuu danda'a jechuudha. Dudduuba deebi'uudhaan maal gootu eegacha lakkoofsa naqxanii akkasuma lakkoofsa sana ofirraa haqxanii kaatanii ofirraa balleessuutti jirtu jechuudha. Amma dudduuba deebitanii bakka bilbilaan seentu point bakka jedhamu eega seentanii koodii kaatti naqxu jechuudha ammallee ofirraa haquudhaaf. Koodii haquudhaan koodii amma sana agarsiisa kana haquudhaan siim kaardii tokko yookaan lama siim kaardii isaanii filattu itti dawwaltu jechuudha. Yeroo itti dawwaltan irratti biyya kamittuu hojjeta koodiin kun akkanaan koon foordiing jedha irra jedha yookaan immoo akka irraa bahee isin agarsiisaa jechuudha. Irra successful jedha irraan successful jedha ni dalagaa jechuudha. Kanaafuu irraa badee jira jechuudha. Amma deebitanii irraa baduu isaa tuqaa sadi tuquudhaan siitingii seenuudhaan lakkoofsa nama sanaa achirra yoo jiraate yookaan baduu dhiisu ilaaluudhaan sablimet service bakka seenuudhaan asirratti tuquudhaan gaafa olmi foordiing bakkeetti tuquudhaan allahu ka'itu seenuudhaan lakkoofsuun asirratti voice call me kan nuti ilaalaa turre voice call me seenuudhaan voice call me seenuudhaan amma asirraa badee jira jechuudha lakkoofsuun haala hamma agartanuun koodiin kun ka biyya kamiyyuu ni balleessa koodii ammaan isin agarsiisee ka'e kun biyya kamuu ni balleessa jechuudha. Hamma ka isin agarsiisee ka'e viidiyoon kun guutuunsaa namni fageenya taa'ee yookaan bilbila irraa fuudhee lakkoofsa isaa yoo keessa galchee isin hordofaa jiraate haala kanaan bartu lakkoofsi nama achi keessa jiraates haala amma isin agarsiisan ofirraa balleessitu. Kanaan yoo isin baduu didee viidiyoo biraallee karaalee itti baduu danda'u koodiin biyyaa adda adda ta'uu danda'a. Karaa biraa karaa itti balleessan viidiyoo lamaffaa isiniif hojjedha. Haala kanaan mokkoraatii ofirraa balleessaa isiniin jecha haala kanaatti fayyadamaa isiniin jedha. Bilbilallee xalafuu akkasuma bilbila xalafame jiru adda baasuudhaan wal qabatee akka isin barsaa jiru akkasuma viidiyoo kana ilaalaatii irraa baradhaa of eegaa jechuun malee akkasuma bilbila namaa akka isin agarsiisee fi akka irraa barattanuuf akka akkasuma barattanii of eegdanuufanii akkasuma lakkoofsa lama yoo qabaattanii bilbila lama yoo qabaattan walirratti hidhuu dandeessu. Barnoota lamaffaa keessatti yoo barbaaddan bilbila lama haala kamii warratti isanii fakkeenyaaf bilbila takka cufaa jiraate namni bilbila cufaa irratti isin dawwalee akka bilbila sabbanaa jiru isin hirka jiru irratti isin argatu haala kamii gochuu kan dandeessan bilbila lama warratti hidhuu jechuudha ofumaa keessanii kutaattaan keessatti sana isin barsaa akkasuma namoonni barachuu barbaadan viidiyoo isaa jechuudha komantiitti ni barbaadna komantii na barreessa viidiyoo irraa keessatti haala kanaatti fayyadamaa isiniin jedha irraa baradhaa viidiyoo kana namoota hedduu bira akka ga'u laayikii fi sheerii gochuu hin dagatina akkasuma akkaawuntii sabiskiraayibii gochuu hin dagatina chaanaalii yuutuubii gochuu waan sabiskiraayibii godhaa isin jedha viidiyoon kun akka namoota hedduu bira ga'u laayikii fi sheerii gochuu hin dagatina isin jecha barnoota babbareedaa kana argachuuf akkaawuntii keenya sabiskiraayibii godhaa na hordofaa isin jedha galatooma barnoota kutaattaan hanga walitti dhumutti galatooma isin jedha nagaan tura.